wodina ra gilita na ciro ran fe nti lenji u yota sa den kana kai sa fran kana kai sati wanto heddu wanta duran himbenes wanta heddu barrejira kesatu ini tiye fannavi heddu takka namagam macisu fi sabdane summa namgar sisu nutin kun dufna kun nanno afurra wala dufne sabab sablamon gara gara wala dufe ada sabdane summa abdane summa jamusan heddu takka lavakabachu sa amanta nagare jira chada innakun hala lenji amanta nafura ne kanara way sena fi sene serati sena mali senesi mali isa yamu kana kite sirri dana dambabne ifatti hanga sadarka jale gandatti akkal vakab senu tu ganno rar kanne jira chu ji uya sadin kanara wantine difurne takafa natala tritna gaji trit wan jamu jira kana nata tarate chun wara unfasanitif yohanu kharod unfatin orlo soba odi sulan tarikha duwan dabre sobat sobat nu mata boja yata duran wara san indiya muda gaji tritin ammo etiopia andnat yohanu tokuma etiopia difi jalan sabdane summa nu ti khandofne harar afar somale arge bahar ge dara wadufne jo enji kana guya sadifu racha turre leenjichi seenessa waloo fi qeenxi irratti leenji'aa turre akkasumas ogeeyyiin miidiyaa akkaataa kamiin miidiyaa biyyaa ta'uu dandeenya seenessa akkamiiti sadarkaa miidiyaatti fayyadamuu dandeenya kajiru irratti qixa sirriitti leenji'aa turre seenessa waloo irratti ogeeyyiin miidiyaa yookaan ogeessi miidiyaa asitti argame kun biyya keenya keessatti akkamitti gizee waa fayyadamnu miidiyaa gizee fayyadamnu seenaa akkamii fayyadamna waan waliin qabnu akka Itoophiyaatti fakkeenyaaf naannolee garagara irraa asitti wajjileen jirra akkuma biyyatti waan biyya fakkaatu waan gandaa osoo hin taane waan naannoo tokko waan saba tokko osoo hin taane waan biyya fakkaatu biyya ijaaruudhaaf badhaadhinni dhugaa ka jennu san miidiyaan qixa qabeessaa fi sadarkaa addunyaatti idil addunyaa ta'uudhaaf seenaa waloo biyya keenyaa yoo himne malee qeenxee himuun nuun barbaachisu sadarkaa jiru irratti leenjine jechuudha. Inni biraa akkasumas mala fayyadama miidiyaa irratti ogeeyyiin keenya maal fakkaata akkamitti ammoo sadarkaa idil addunyaatti afaanota hedduudhaan miidiyaalee hedduu sooshaal miidiyaan sadarkaa miidiyaa mootummaa irraa kaasee hanga dhuunfaatti miidiyaa hedduutu jira. Miidiyaa kana qixa sirriitiin akkaataa kamiin fayyadamuu dandeenya qajeeru irratti qixa sirriitti leenjine leenjii kanaan ammoo gahoomne ogeeyyii miidiyaa kan biyyaa taane yaada biyyaa qabaanne badhaadhina dhugaa kaleessa fuula duratti arguuf teenyu san paartii badhaadhinaa wajjin dhaabbanne dhugaa waloo biyyi qabdu seenaa waloo biyyi qabdu odeessinee yookaan qixa sirriitiin lafa qabsiifne waan qeenxee ta'e kan xarafarra jiru kan saba tokko qofa ibsu kan nama tokko qofa ibsu kan paartii tokko qofa ibsu keessaa baane gara biyyatti ce'utti kan jiru irratti leenjii qixa sirriitiin leenjinee fudhachuu isaa sirriitti kan fudhanne ta'uu isaati. Ani akka ogeessa tokkotti leenjiin hangammaa fudhate kana keessatti hojiirra oolchuudhaaf qophiidha. Qophii keessa osoo hin taane inuma haala hoggansa keenyaa haala sadarkaa hanga sadarkaa gadii jirutti xiyyeeffannaan nuti duraan qabnuu fi amma ganaa kan nuufis bifa addaatiin akka jijjiiramaan gara uummata bira gahutti irratti hojjechuudhaaf qophii guddaa qabna jechuudha. Kaayyoon keenya guddaan kaayyoo saba tokkoo yookaan ganda tokkoo yookaan aanaa tokkoo yookaan nama dhuunfaa tokkoo odeessoo osoo hin taane miidiyaa naamusaa fi ogummaa isarratti hundaa'e kaayyoo biyya tokkoo kan dabarsuu danda'u gara qeenxeetti kan dhiibbanne osoo hin taane waloo seenaa waloo biyyattii kan ibsuu danda'utti xiyyeeffannee hojjechuudhaaf kaayyoo fi murteeffannee asii baanee jirra jechuudha. Uummanni dirreedhoo takkaffaa simannaan isaaniitu simannaa addaati jechuudha. Akka mana keenyaatti akka magaalaa keenyaatti akka obboleeyyan keenyaatti fi akka maatii keenyaatti nu simachaa jiran jechuudha. Isaan wanti aan jechaan inni dinqisiifadhu yeroo nuti hin dhabuun qaba jechuudha. Jaalalaaf tokkummaa fi simannaan isaanii baay'ee irraa kan ka'e jechuudha. Moraalii hoo waan natuwee akka mijee kanatti ibsullee hin qabu guddaa galatooma isin cinaa jirraa waliin jirraa obbo Rayyanii tokkummaadhaan waliin jiraannaan jiran. Magaalaan Diraadhaa magaalaa jaalalaati magaalaa tokkummaati dhugaa dubbachuudhaaf haalli uummanni isii itti nama jaalatu haalli nageenyeessi halkanii guyyaa osoonif sodaata akka malee baatee galtee haalli jaalalli uummanni isii qabu hedduu akka namatti hingisiisa inumaa. Iddoo muuxannoo taatii jee an itti fudhadhu keessaa isii takkaa jechuudha magaalaan Diraadhaa. Akkuma beekamu magaalaa Diraadhaa an akka ogeessa tokkotti akka leenjii as dhufeetti haalaan hin ajaa'ibsiifadhe magaalaa jaalalaati magaalaa iddoo kamittuu nama jaalattu
hawasa khaysatti gize gabute iddo lenjitti gize gabute tikaf guddani sani magala khabajati magala biyolesati umoma umum tarau e saba sabla mota to khaysatti argama magala yadama party badainati hundofte jeetinu badda magalittin halan namati tola halli killensa shitis mijataada hegreb ye khenya khana cesifte magala lamaffa biyetti khenya taate ange dilad dunyati nibekamti yeti yada jalalam magala kabu umata kabulle asumayin ibsadai chu barbade.